Aniif maadaamiin koo nama 8 yookaas nama 7 guyyaatti geggeessaa oolla. Seenaa obboleettii keenya takkaa isiniif qooda. Gara seenaa sanatti osoo hin darbiin dura baay'een keessan seenaa nama gorsuu fi seenaa irraa baratamu nuuf fidda waan ta'eef viidiyoon kee garuu ilaalaman qabu, laayikii isin qabu, afaan biraatiin hojjedhu yeroos guddattaa naan jettanii isin galatooma. Afaan biraatiin hojjechuun barbaadu jecha keessan tuffadheetu hin taane jechi keessan gaariidha. Warrumti na hordofan warrumti laayikii naa godhan jaalalli isaanii nagaa waan ta'eef afaan namaa hin barbaada afaan makiyyaan hojjedha garuu galatooma anaaf yaaddaniitu innumti laayikii gootan innumti jechuun jaalalli keessaniyyuu anaaf gahaadha waan ta'eef akkamiin kana dhabe sana dhabe jedhee afaan namaatiif faayidaaf jecha afaan namaatiin hin hojjedhu afaanuma kiyyaan hojjedha. Kanaaf warna gorsanillee anaaf jettanii akka ta'e hin beekaa dhiifama narraa ta'a afaanuma kiyyaan hojjedha isiniin jechuu barbaada. Baay'ee isin jaaladha warra akkasnaa jettanis galatooma. Akkuma nama kamii biyya Arabaa namni deema jechuu guyyaan agahu anis gammadee gara biyya Arabaatti guyyaan qajeelu guyyaan sun anaaf guyyaa gammachuun maatii kiyyaaf illee intalli koo biyya alaa deemti jechuun baay'ee kan gammadan anaaf garuu gammachuun koo guyyaa tokko qofaa malee bulee yookaas halkan sana gammachuu osoo hin taane waan seenaa keessatti illee hin agarre garuu miidiyaa irratti waan akkanaa barreeffamaan gurraan waan agahuu fi ijaan barreeffama waan argu garuu qaamaan dhaqee manuma sanatti ol seenee baay'ee rifadhe. Sunis maali yoo jettanii maadaamiin koo manni ishee guutuun 66 bakka hundaatti kushinaan 66 manni ishee hundi kanaan waan barreeffameef maadaamiin koo dhiira 2 fi ijoollee durbaa 3 waan qabduuf ani ergin mana sana seenee abbaa manaa waan jedhamu hin agarre hin du'ee hin jiraa waan hin beeku tokkollee waan hin qabaanneef kan arge ijoollee makanaa fi abbaa manaa isheeti. Isheenis ganama yeroon ka'u bakka mana ishee keessa na deemsistee hojiin kee kana jechuun hunda natti agarsiistus manni suni asitti jawween afaan sitti bana yoo as deemtu bofa sitti fiiga sitti fakkaata lafti bifa jawweetiin barreeffameera fi bifa waan du'e hundaa fi kan akka waraabessaa bineensota walumaa galatti hundaa kan ta'e mana ishee keessatti barreeffattee waan qabduuf anis lukti kiyya socho'uu dadhabee dhugaa dubbachuuf lafa yoo ejjettan lafti sin sodaachisa girgiddaa yoo ilaaltan girgiddaan sin sodaachisa baaxii manaa yookaas koornis yoo ilaaltan koornisiin illee sanumaan barreeffameera. Ani baay'ee rifachuun maadaamii koo ani hojii hin barbaadu jechuun afaan waan hin wallaaleef ganama lafa barii sana yeroo isheen natti agarsiiste kaatee galgala akka Itoophiyaa sa'aatii tokkotti boohee maraachuun kuta koo keessa gangaladhee maal taatee jechuun haalaa yeroo isheen na gaafattu ani hojjechuun barbaadu jedhee isheetti himus isheenis rakkoo koo na gaafachuuf mucayyoo bakka isheen jirtu ani hin beekne itti daawwaltee rakkoon ishee maalii gaafadhu maal taatee jechuun gaafattus anis mucayyoo sana silkiitiin dubbisee baay'ee gammadee maadaamiin koo nama akkasiitii jechuun isheetti himus isheenis maadaamii koo irraa faallaa taatee mana sana akkatti badduun haala siif mijeessaa jechuun maadaamii kootti garuu gorseeraa homaa mitii ofumaa reefu waan oftuuf rifattee boossii jechuun maadaamii kootti himus. Isheen itti himtus haa ta'u malee maadaamiin koo na dhagahu waan diddeef guyyaa tokko halkan ergin torbee tokko fixee booda halkan keessaa naannoo sa'aatii 6tti wanti girgiddaarra deemu yookaas soofaarra deemu wayii fakkaatu bakka ani ciisutti saalonii keessaa otuma dhagahuu deemaa kan dhufe wanta akka caakkaa keessa deemuu shakak jedhu kan fakkaatu bakka ani ciisutti natti dhufee narra bu'e fakkaata yoo ol je'ee of ilaalu wanta akkallee narraan buune waan ta'eef ani garuu halkan sana akkasitti dhaabachaa bulee osuma kana jedhu naannoo ji'a tokko yookaas baatii tokko fixee maadaamiin koo koottuu maaliif sodaattaa bakka hundaayyuu ganaana waliin deemta jechuun bakka hinumaa ani ija kiyyaan argee hin beekne nageessuun halkan keessaa naannoo sa'aatii 8 karaa namni hin beeku jettee haa ta'u maaliif akka isheen jettu hin beeku ta'ee seexana sanatu halkan hojjeta ta'ee hin beeku makiinaa na yaabsisuun gara wayii na geessite manni sun lafti isaa dhiigaan kan faalame yookaas immoo waan adda addaan kan faalame wayii tokko na keessee nan dhufaas taa'ii jechuun na biraa baate haa ta'u malee anis dhuguma achii nafti baqqaa hin dhuftu lubbuun koo asitti baate guyyaan koos har'a jechuun achumatti
irratti abdii koo kutadhee akka amantii koottis rabbii kootti boohee yaa rabbii rakkina biyyaa na baase malee quufa miti yoo fedha kee ta'e lubbuu koo mana kanaa baasii jechuun keessuma koo dhufee kadhadhee haa ta'u malee waan ani yaanne tokko dhiira 4 ta'anii narraa yaa'anii achumatti qabanii natti taphatanii maadaamiin koos uftee xumurtanii jechuun afaan isaaniin gaafattee makiinaarra na keessee gara manaattis na fuutee deebites. Haa ta'u malee ani guyyaa sanarraa kaasee akkan baduu qabu mucayyoo isheen silkii ishee itti daawwalte waan hin dhabeef garattiin deemus waan hin beeknes guyyaa tokko manuma isheetti dhiira 7 yookaas haga nama 8 ta'anii dhufanii waan ilmi namaa hojjechuu hin dandeenye ishee irrattis narrattis waan hojjetaniif ijoolleen ishee dhiiraa lamaan waan mana hin jirre durboonnis waan hin jirre ta'een beeku kutaa wayii tokko bantee isaaniin ol seensiftee haga nama 8 kan ta'an anaaf isheetti wal furuun mana sanaa yeroo deeman isheenis ani hojii hin barbaadu biyya nagashii jedhee ishee gaafus hojiin koo kanuma yoo kana ta'uu baate wanti hundi barreeffamni manarra jiru kuni waan natti deebi'ee na ajjeesu yookaas ijoollee koo ajjeesuu danda'uuf ati jaajaata bijaa yoo beekte achi keessaa waan hojjennuuf kanaafuu manni kun mana isaati waan ta'eef dirqama yoo ati didde suma ajjeefnee wareega waan kaffalluuf tokko filadhu jechuun yeroon baatii 2 fixu xiqqoo afaan arabaa yeroon baru jechoota kanas isheenis naaf deebiftee anis baay'ee rifachuun garatti deebi'aa wallaalee siimii akka isheen naa bittuu fi mucayyoo guyyaa duraa isheen silkii isheetiin dubbiste akka isheen itti naaf daawwaltu gaafus mucayyoo akka an dubbisuu hin feene yookaas immoo akka ani didetti mucayyoo sanatti himaa anaafis siimii maatti gootaa siimiin sin barbaachisu jechuun karaa hundumaa na cuftee naannoo ji'a 3 yeroon fixu yookaas baatii 3 damooza hinumaa qixxeetti naannoo miiliyoona 1 Itoophiyaa ta'u gara biyyaatti naaf erguun qarshii akkanatti nyaata kanaa booda qarshiin lafa hammaaramaa garuu yoo waan kanan hojjenne situ du'uu danda'a yookaas immoo anaaf ijoollee koo uumuu danda'a waan ta'eef ani sarraatanyaa baay'ee akkasitti waan gochaa tureef ati waan maal taateef diddaa jechuun anis yeroon qarshii sana argu baay'ee gammaduun maatii koo silkii isheetii waan hin dubbisuuf maatiin koos akkamitti qarshii amma kana takkumaan argattee kuni waan baay'ee barbaachisaadha intala abaluu achi fudhu jechuun na gaafatanis ani garuu qaamni koo maal akka ta'e maalirra akkan jiruu fi inumaa ilmi namaa waan gochuu hin qabne waan an gochaa jiruuf anis kana maatii kooksuun homaa rakkoon qabu intala abaluus nan fudhaa jechuun rakkoo mana sana keessaa damdamachuun dhugaa dubbachuuf naannoo ji'a 3 keessatti qarshii amma kanaa isinii kennamu jechuun abjuu wayii waan isinitti fakkaatus garuu qarshiin kun isinitti guddaa fakkaatus isheen qarshii carqii yookaas madaabaraa biyya keenyaa jettu yeroonni suni sanatti naqanii waan fidaniif isheen badaa fedhii maallaqaas waan hin qabaanneef sababiinsaa seexana walii waan hojjettuuf qarshii guddaa akka argattu isinuu ni beektu warreen 66 keessaa hojjetan koottu nu biraa hojjedhu gaafa jedhanii qarshiitiin akka goyoonfaman baay'een keessan hin beektu waan ta'eef ani kana sirriitti isinitti himuun hin barbaachisuuti maatii koo qarshii sun gammachiisus ani garuu gocha maadaamiin koo narratti gochaa jirtu baay'ee na gaddisiise hinumaa osoo akka namaatti ciisee wal qunnamtii godhee homaa rakkoo hin qabu garuu rabbiin kan na argu seenaa kiyya baay'insaa dubbachuu kan hin barbaanne inumaa ilma namaa miti seexanni namarratti gochuu kan hin dandeenye nama hamma kana taanee anaaf ishee wal bukkeetti yookaas wal bira nu kaahanii waan barbaadan nu gochuu fedhii isaanii nurratti xumuratanii yeroo deeman hinumaa guyyaa 1-2 osoo hin taane guyyaa halkan yeroo barbaadanitti namoonni barbaadan 8 kun ufanii waan nutti fayyadamanis isheen hinumaa isaan caalaa waan kana waan maraattuuf sirriittis waan beektuuf qoricha waan fayyadamtu natti fakkaata dhugaa dubbachuuf yoo isinitti hime seenaan kee dhugaa miti naan jechuu waan dandeessaniif anis seenaa koo hunda isinitti himuu kan hin dhiise tarii namni amanuu hin danda'u kan nama amanuu rabbi qofaa waan ta'eef
osuman kanaan jiru naannoo baatii jaa hojjedhee qaamni koo hundi fanadda'uuf yookaas yeroo sagaraa taa'u fincaan taa'uu fi rakkoo adda addaa narraan gahuuf yeroo jedhu guyyaa tokko maadaamiin koo bakka wahii deemna halkanii qophaa'ii jechuun mana yeroo baatu anis tole jedhee waan isheen naan jette shaanxaa itti naqii waan hundaa godhi jechuun dhugaa dubbachuuf shaanxaan isheellee barreeffama jawwee waan qabuuf baay'ee takka waan nama sodaachisuuf anis bakka isheen nageessitu waan hin beekuuf inumaa mana ishee keessattiyyuu boqonnaa waan hin jirreef bakka isheen nageessitus bakka gaarii akka hin taane waan beekuuf ijoolleen ishee dhiiraan lamaanii fi durboonni isheellee waan kana hojjetu natti fakkaata wayyaa uffata hirribaa wayyaa adda addaa fuffudhatanii yeroo isaan manaa deeman yeroo hundaa waa hin arguuf jarri kun inumaa warra seexana gabbaran osoo hin taane inumaa seexanni isaan biratti oomishamtii yoon jedhee soba natti hin fakkaatu. Anis akka carraa ta'ee maadaamiin koo yeroo isheen manaa baatu barriin banaa arguun anis birraree yookaas birirrir jedhee mana sana keessaa fiiguun dhugaa dubbachuuf akkatti fiigee mana sana keessaa baheen beeku poolisiin battalumaan na qabuun eessatti fiigdaa jechuun akkan badaa jiruu fi mana sanatti hinumaa deebi'uu akkan barbaanne yeroon itti himu poolisiinis mana hidhaatti na darbuun anis naannoo baatii 3 yookaas ji'a 3 taa'ee biyyatti nagashanii ergan biyya galee booda gara naannoo ji'a 5 yookaas baatii 5 biyya taa'ee gara biyya arabaatti deebi'ee amma biyya arabaa keessaa manuma nagaa manuma rabbiin kana siif wayyanaan jedhe taa'ee waan hojjechaa jiruuf maatii kootti guyyaan galee tokko lamaan qarshiin sun akkamitti akka dhufe yeroon isaanitti himu baay'ee boohuun mucaan keenya seexana waliin hojjechaa turte jechuun akka amantaa keenyaatti mana amantaa nageessanii nattis qaraasisanii seexana jinni waan mana keessatti gochisiisaa ture yookaas maadaamiin kun irratti hojjechaa turte hundi narraa iyyuun anis fayyaa koo guutuu ta'ee inumaa osoon heerume yookaas gaa'ila aabbadha jedhee ilmoo akka argachuu hin dandeenye waan hin beekuuf umriin koos xiqqoo waan deemee jiruuf inumaa gadameessi koo rakkoo akka qabu anuu akkasumatti waan hin beekuuf callisee biyya arabaa taa'uu filadhee har'a garuu osuman yuutuubii yookaas miidiyaa olii gadi oofaa jiru seenaa ijoollee tokko argee anis mee maannaan jettu badiin sidhaa yeroo dura baduu didde naan jettumoo maaliif diduu diddee naan jettumoo inumaa badii kiyya anuu waan hin beekuuf garuu baduuf yeroon jedhe mana sana baduun naaf waan hin bijanneef waan narra gahe hordoftoota yookaas daawwattoonni sagalee koo yookaas seenaa koo kana dhageessan akka isinirra hin geenyeef rabbii keessan kadhadhaa aamsa kootii anaan rabbiin jalaa na baasee jira haa ta'u malee wanti narra gahe baay'ee waan na gaddisiiseef inumaa namoonni akka koo tarii mana akkasii isin gahe yoo barrii banaa argattan akka koo goyoomtanii baatii 3 baatii 4 taa'u miti fiigaa badaan aamsa kooti isin seenaa koo dhaggeeffattan biyya galii gaa'ila horadhu jettumoo inumaa ati cubbamtuudha gaa'ila maal gootaa biyyuma jirtii of ajjeesu jettumoo mee otoo isin kun mudatee maal jettu seenaa koo maal akka na gorsitan koomentii keessan ilaalaa galatoomaa jetti obboleettiin keenya yaada kee kana nuuf qooduuf hedduu galatoomi seenaa obboleettii keenya kun erginaaf ergame naannoo guyyaa 10 olii fixeera warreen sin jalaa ture dhiifama isiniin jechuu barbaada maaliif tokkoffaa wanti na cinqe viidiyoo irratti hojjedhu dhabee jamana kana maa kana keessa ni beektanii asiif achi deemanii viidiyoo waraabuun hin ulfaata kanumaaf jecha malee viidiyoo guyyaatti 3-4 hojjechuu nan danda'a lammaffaa immoo suuraa irratti yoo hojjedhe immoo yuutuubii koo tokko suuraa irratti waan hojjedhuuf kana irrattis yoo hojjedhe rakkoo qaba kanaaf sin jalaa ture dhiifama baay'een keessa maaliif turte maaliif of jajjaa kannaan jettan keessaa illee ni jirtanii of jajuu osoo hin taane waan irratti hojjedhu irra caalaa na rakkisee asumarraan dhiifama isiniin jechuu barbaada tokkuma lamaan isiniif fida seenaa keessanii seenaa obboleettii keenyaa koomentii jalatti qoodaa fi waa hedduu irraa baratama an akka yaada kootti badii qabdi jedhee yaadu namoonni baay'een carraa biyyaa baasa gaafa biyyaa baanu manni maal akka nu gahu hin beeknu hinumaayyuu warri mana nagaa nu gahe kun galata rabbii hin jennu kana nu hanqatee sana nu hanqatee addunyaan nu guutuu dide jenna malee kan akka keenya mana gaarii yookaas immoo yoo barbaade nyaate yoo barbaade rafuu miti
kan ijoolleen halkan gudeedamuu guyyaa gudeedamuu siqaa adda addaa keessa ka jirtu jira. Innaa namoonni mana gaarii jirtan galata rabbii jedha. Warri mana badaa jirtan immoo rabbiin keessaa isin haa baasu. Rabbiin jireenya gaariitti isin haa baasu. Maaliif namni tokko gaafa biyyaa bahu dhiira barbaacha yookaas immoo waan takka barbaacha osoo hin taane qarshii barbaacha biyyaa bahaa. Garuu mana ati seentu suni tarii mana seexana gabbaran ta'uu mala. Tarii immoo mana hoteelaa ta'uu mala. Tarii immoo sarratanya jedhanii biyyaa fidaniitu waan akkasiitti si jijjiiruu danda'u. Ati meeshaan miica mana qulqulleessa jettee ufta garuu manni sun mana hoteelaa yoo ta'e dhiira sitti fidaa ooluu danda'u. Ati mana dhiiraa galuu dandeessa. Kanaaf warri akkasii yoo hulaa argattan. An dhugaa rabbi isinitti yoo hulaa argattan barrii banaa yoo argattan fiigdanii yoo baatan akkuma obboleettii keenya kana jalaa bahuu dandeessanii jechuudha. Maaliif abbaa of baasa biyya kana keessatti keessaafuu warri biyya namaa jirru kuni rabbi yoo nu eege malee waan takka hin jiru.